Seenaayyuu guddaa kanaa walaloodhaan barreessuuf erga yaadirraa qabe sammuun koo bakka lamatti ramee falmii guddaa jalqabe. Sammuun koo inni tokko akkas jedha, maal gochuuf barreessita? Maaliif waan bu'aa hin qabneef yeroo keessa balleessita? Ofirraa baasuuf malee sitti taanaan amala nama du'e obbaafate reeffa saanduqa ciisu faarsuun kee maal dabala? Jecha kuultee sarartee maaf deemtaree dhama'u? Innoo silaa du'eera gurra isaas cufateera walaloo keen dhaga'u. Maqaan isaa bakkee ture nama kana ni beekta, otuu jiruu jajjeetta, ulfinaan kabajjeetta, waan Oromoof hojjetteef galatoomi jetteetta. Har'a erga karri cufame erga waan marti taree reeffa awwaalchaaf qophaa'etti haasa'uun maal fidaree? Abbootiin keenya durii waan yeroo malee godhamu gaafa ibsuu fedhani erga waraabessi dabartee sareen duttii jedhan. Yoo feete jaji faarsi geerari dibbeerree rukkutadhu, garuu jiruu nama kanaatiif oomaa dabaltuun qabdu garaa kan kee kutadhu naan jedha sammuun koo tokko. Sammuun koo tokko immoo akkas jedha, lakki lakki barreessi, tokko lamaan lakkaa'ii gootummaa isaa tarreessi. Ni darbe jetteen dhiisiin dhiisi amma ni ga'u. Ni darbe jetteen dhiisiin himi amma ni ga'u. Akka dhaloonni boorii eenyummaa isaa dhaga'u. Yeroo fedhettis ta'u seenaa gootaa dubbadhu in dhiisiin ijibbaataa. Namni sabaaf waa godhe foon isaatiin otuu hin taane maqaa isaatiin jiraata. Yoo ofiif jette himi, himtu yaada baafattee sammuun kee nagaa taati. Hin himu jennaan dhiisi waan amdeessaan hojjete dacheenuu ragaa isaati. Jennaan tole jedhee fudhadheen waa barreessuudhaaf ka'e. Itti beekna kana hoo erga duunee wal faarsuun amala nutti ta'e. Jiraatti wal daganne, jiraatti wal harcaafne, erga duunee immoo boonya imimmaan dhangalaafne. Nus maal goone jarana? Dhiiga keenya xuuxanii lafee keenya qorqanii akka aara galfannee jiraatti waliin kabanye boqonnaa nu dhorkan. Nurraa dhaabbachuu dide, madaan nuuf qooruu dide, nuuf gamte ni rakkanne. Otuu kan du'a awwaallu, otuu kan cabu wallaannu warra lubbuudhaan jiru galateeffachuu hanqanne. Galateeffachuu miti sagantaa baafnee tarree maqaaf seenaa gootota keenyaa baay'ee erga du'anii barre. Bakka itti nu eeggatan, bakka itti nu abdatan qaqqabuuf hin dandeenye, jiraa isaanii wallaallee du'aa isaaniitiif boonye. Ta'us gaabbiidhaan affeelamnee hidhii xuxxuuxaa namnu boolla awwaalaa cinaatti ni dhufa barri tokko, barri aara galfannee wal kabajnu jiraatti. Dubbiin keenya baay'eedha, waan baay'eetu dubbannu, wanta baay'eetu bulaa. Arri guyyaa amdeessaati gaa, amdeessaatu soo ulaa. Jabaa Oromiyyuu beektu, qaroo qaroomni danuu kan saammoo akkamiin hafaa. Amdeessa abbaa bardootaa, amdeessa abbaa beekumsaa, Piroofeesar hangafa. Didaa diddaan guddate kan eenyuun dhoofne dibbe, kan ijoollummaa kaasee qe'ee abbaasaa keessatti aragaaf roorroo jibbe. Bara warri fiudaalaa ajajanii jiraatan bakka taa'anuun kaane, eenyummaa kan kee gatii, eenyummaa koo jiraadhuun amdeessaadhaaf hin taane. Barattii bara sanaa bara Oromummaan cubbuu, bara isheen nama baasiftu gatii qaalii haga lubbuu. Bara irree of tuulummaatiin morma nama micciiran, bara qixxee namaa taa'uufuu maqaa nama jijjiiran. Kunoo bara sana warri eenyummaa Oromoo muranii gatuu fedhan, amdeessaa maalii tati amdesaw ta'i jedhan. Amdesaw ara ta'u maamna irratti jibbitee maqaa ulfaataa akka tullu. Ani ilmasii koomandooti Oromticha qulqullu. Situ na baata seete ofiin deema karaa koo. Lafa sitti dhiphise moo maaf jijjiirta maqaa koo? Qixxee ati teessu ta'uuf yoon dhabellee teessuma. Amdesew kee hin barbaadu amdeessaan amdeessuma. Jedhee dide gaafa sana gaafa namnuu waan dinne ijaaf ijatti itti mee hin sodaanne irra hin dimne. Amdeessaa sammuun qaraa, amdeessaa sammuun xiyyoo.
Si'a meeqatti gaannaan qabanii galchuuf kiyyoo beekaan ganama sanaan oromummaa dhamdhame yoom gaaf tokko dagatee bakka kosiitti argame. Bara afaan Oromoo ilaalamu akka qaaniif yakkaatti Amdeessaatu dhaabbatee lallabee namaan asee Finfinnee walakkaatti. Mana murtiirra deemee bakka dubbii naanna'ee tolaan afaan hiikee fi warra sababa afaaniitti dhugaan jaraa jallatteef aara galfannaa ta'e. Dhaga'uudha dhagayii gaafan dhugaa dubbadhu. Shuumiif qoroof gugguufee jilba namaan dhungadhu. Warra lafa nu saamtu kan qabeenya nu saamtuuf hin kennu mirga kiyya anaaf Oromoo nu sabadha Oromiyaa nu biyya jedhee xiiqiin qabame diddaa Oromoo keenyaa diddaa uummata isaatti dargaggummaan makame. Guddaaf jabina ta'e xiqqaa karaa qabsiise. Oromoon akkam barannatuu dhorkanii mana barnootaa jaaree keessa deemee barsiise. Bakka Amdeessaan ga'e yaannoof tuulummaaf tuffii quucaree gabaabbate barsiisaan maaster jechuun barataa uleen reebuun guutummaatti dhaabbate. Booda karaa barnootaan Awustiraaliyaa deeme carraa argate hundaatti bakka argate hundaatti dhugaa Oromoo hime. Achiis barnoota taanuuf Ameerikaadhaan ba'ee Michigan State Universitytti gaafa dooktarii ta'e. Oromoo qofa miti. Gaanfa Afrikaa guutuu mata duree godhatee karaa nagaa dhaqa qabeessi uummataaf dhufu irratti wanta guddaa qorate. Qarooma warra dhiyaa beekumsa Afrikaa ganamaan wal qabsiisee yuunivarsiitii gurguddaatti affeeramee barsiise. Warri hubannaa isaa xiinxaltee beekumsa isaa argite gurraachaaf adiin marti dareen ni jiru seenteerraa barachuu hawwite. Dur gaafa Amdeessaan dhufee Ameerikaa qaqqabu waa'ee Oromoof Oromiyaa biyyi kun quban qabu. Guddaan gaafa Afrikaa sabni duudhaaf jaalalaa dhugaan isaa dhokatee ture addunyaa guutuu jala. Kunis Oromoon beeku Oromoo quban qabu. Sunis Oromoon beeku Oromoo quban qabu. Gaafa kana Amdeessaa irriba maal ta'aa qabu? Xiiqiidhaan affeelamee dungoo seenaa qabsiise adiif gurraacha waamee duudhaa keenya ittime sirna gadaa barsiise. Kunuu garaa ga'uu dinnaan kaayyoo guddaaf murteessee koree godaantotaa buqqaatota Oromoo jedhee biyya kanatti hundeesse. Jaalala saba isaatiif haqa uummata isaatiif akka ta'u wallaale. Oromoo faffacaatee gaaddisa tokko jalatti walitti fiduuf yaale. Bitaaf mirgaatti ramnee maaf jiraan nararra'a. Oromoo waliif obsaa, Oromoo wal danda'a. Facaanaan ta'uu keenya alagaaf oolaa qalmaa tokkummaa jabeeffadhaa mirga keessaniif falmaa. Jedhee dhaame Amdeessaan Oromummaa lallabee. Gaaf tokko yoom mufate, gaaf tokko yoom dadhabee. Beekumsa abbootii keenyaa qarooma isa qulqullu. Duudhaalee jiruu keenyaa akkaataa nutti bullu. Seenaa dhugaa nu qabnu, aadaaf duudhaa nu qabnu addunyaan akka bartu, barreeffamaan dhiyaatee ija isheen akka gartu. Amdeessaan itti yaadee yaadaaf qalbii sassaabee waldaa qorannoo Oromoo oosaa gadi nuuf dhaabe. Dhaabee biraan sokkine hojjetee galmaan ga'e waggaa 5 ittananiifuu pirezidaantii ta'e. Waldaa qorannoo qofa miti waldaan hawaasa Oromoo addunyaatti akka hundaa'u. Qooda Amdeessaatu sooti bakka hangafaa kan taa'u. Gaafa abaa'oo keessatti hooggantoonni wal dhaban. Wal hubachuun hanqatee bakka adda addaatti caban. Qaawwi gidduu isaaniitti damee baasee bal'atee gaafa qabsoon bilisummaa hadhabatti rakkate. Amdeessaan gaafa sana aariif gaddaan waadame. Yaaddoon irriba dhabee keessa isaatti nyaatame. Asiif achi marmaare waan meeqaatama yaale waan meeqaatama fale. Shanacha jaarsummaadhaan obbolaan araarsuudhaaf aarsaa guddaa kaffale. Didaa gabrummaa diduu kallacha Oromummaa. Amdeessaa abbaa dhalootaa, Amdeessaa abbaa tokkummaa. Koongireesii Ameerikaa qoradhaa galmee seenaarra laalaa dhimma Oromoof gaafa Afrikaatti eenyu deemee dubbate Amdeessaatu soo caala. Daandii qorumsaan guuttee imala waggaa dheeraa anjiruu kiyya maraa saba kiyyaaf kenneeraa. Dhiigaaf lafeen hidhamtan walirraa qabdan waadaa tokkummaa keessan cibsaa dhugaa keessan barbaadaa. Keep the hope alive. Abdiidhaan itti fufaa. Nan amana Oromoo barri gaariin ni dhufaa. Jedhee dhaame Amdeessaan afuura isaa dhumaatiin.
hanga lubbuun baatutti jiruu gaarii jiraate oromummaa dhugaatiin. Akkuma inni jedhe Oromoof barri gaarii ni dhufa. Dungoonni qabsiises hin dhaamu itti fufa. Goota keenya, beekaa keenya, ayyuu keenya amdeessa. Waan nuuf goote hundumaaf galatoomi jedhaati kabajaan naaf geggeessa. Galatoomi.